Akkam jirtu namoonni Turshooppii jalatti websaayitii banattanii akkasumallee immoo barattoonni keenya diijitaal maarkeetingiitii fi namoonni hojii diijitaalaa kana garagaraa hojjetan maaliif websaayitii keenya yeroo hojjennu galiin aarsansii keenya maaliif ol ka'uu dida? Peejarri PM'dhaa fi CPC websaayitii keenya maaliif ol ka'uu dida? Namoota jedhanii gaafataniif har'a waan furmaata tokko qabadheetiin isin dhufe. Kunis immoo akkamitti HTML'dhaan akka websaayitii keenya irratti barreeffama maxxansuudhaan galii keenyatti ol kaasuu dandeenyudha. HTML maali, CSS maali waan jedhuu fi yaa'u CPS'n websaayitii keenya haala kanaan akka inni ol ka'uuf akkaataa itti irratti hojjennu akkaataa itti HTML fayyadamnu isin barsiisaa. Chaanaalii keenya subscribe gochuu hin dagatinaadha. Like fi share akkasumallee immoo comment gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Turtiin keessan nu faana haa ta'u. Akkam jirtu har'aan tan ammoo kan ilaallu barreeffama SEO optimized ta'e HTML fayyadamnee akkamitti barreeffama SEO optimized ta'e barreessina websaayitii keenya irratti akkasumallee immoo waa'ee HTML kana HTML koodii HTML dha jechuudha. Namoota hin beekneef HTML maali waan jedhu waliin ilaallaa. Yaa'ugaa HTML marsariitii uumuu keessatti HTML, CSS fi bu'uura web developmentii afaan Oromootiin waan tokko as a beginner kanuma waan barreeffama kana qofa irratti isin hubachuu qabdan jennee yaadne tokko qabannee dhufne kan ammoo kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. As keessatti kan nuti ilaallu akkamitti barreeffama keessatti HTML kanaan barreeffama SEO optimized ta'e websaayitii keenya irratti maxxansina. Gaafa kana haafnu waa malee miti HTML'dhaan barreeffamni barraa'e koodiidhaan barreeffamni barraa'e maxxane baay'ee irra salphaadhalleedha. Ammallee immoo lammaffaa immoo websaayitii irratti illee saffisa waan qabuuf bifa gaarii fi miidhagaa ta'een barreessinaa. Kana qofaa miti websaayitii irratti illee immoo akkasuma namni gizee sarchi godhullee barreeffamni sun websaayitii keenya raankid godhuudhaaf yookaan immoo Google irratti raankid ta'uudhaaf websaayitiin keenya yoo barreeffamni HTML'dhaan koodiidhaan barraa'e baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaaf immoo HTML koodii jalqabarraa kaaftanii otoo barattanii bayeessaa haa ta'u garuutu amma ChatGPT fayyadamnee barreeffama bloogii ChatGPTdhaan barreessine tokko gara koodiitti deebifnee akkamiin websaayitii keenya irratti galchina waan jiru tokko waliin ilaalla jechuudha. Kanaaf HTML maali? HTML qubeen jedhu kun qubee gabaajee yommuu ta'u hiikni isaa immoo hypertext markup language jaaniini kunoo isa kana jechuudha. Hypertext markup language dha. Afaan marsariitii uumuu keessatti kan fayyadudha jechuudha. Inni kan fayyadamnudha. Inni kunis HTML'n caasaa yookaan istiraakcharii fuula marsariitii kan ittiin ijaarrudha jechuudha. Kanneen akka mata duree, barruu, suuraa, liinkii fi tarreewwan yookaan immoo liistii jechuudha. Ittiin uumamu isaan ittiin uumuudhaaf kan nu fayyadu jechuudha. Akkuma dubbanne kana HTML'n websaayitii keenya irratti maal fayyadaa? Websaayitii irratti HTML maal fayyada? Amma fakkeenyaaf hoompeejii websaayitii irratti illee barreeffamoota jiran wantoota garagaraa mata dureewwan illee barruu bal'aa websaayitii keenya irra maxxansinus ta'e suuraan nuti achirratti baafnu liinkii fi tarreewwan yookaan immoo liist websaayitii irratti wantoonni nuti liistii goonu tokkoon tokko isaaniitiin maali? HTML kanaan jechuudha. Inni kan hojjetu jechuudha. Kanaaf wanti gurguddoon HTML'n nu gargaaru websaayitii tokko irratti mata duree barreessuuf, barruudhaaf, suuraa, liinkii garaagaraa galchuudhaaf
nu fayyada jechuudha. Maaliif HTML immoo barachuu qabna? Osoo silaa HTML jalaa kaafnee barannoo jennee faayidaan HTML qabu maali? Walumaa galatti jechuudha. Koodii HTML dhaan koodii barachuun maaliif fayyada yoo fayyadnu ta'e tokko marsariitii ofii uumuudhaaf illee HTML waan bu'uuraa fi waan gaarii ta'edha jechuudha. Weebsaayitii ofii jalqaba irraa kaaftee uumuu dandeessa jechuudha. Yoo HTML kana beekte jechuudha. Weebsaayitii bareedaa fi siimpilii ta'e jechuudha uumuu kan dandeessu. Weebsaayitii WordPress immoo hubachuudhaaf baay'ee hubattee bifa gaarii ta'een qabdee itti fayyadamuudhaaf HTML waan baay'ee gaariidha jechuudha. Kanaaf WordPress fi biloogariif sirriitti hubachuuf bu'uura ta'a jechuudha. Biloogar yookaan immoo Blogspot fayyadnuun isaan san yoo hubannee kan barreeffama irratti barreessinu ta'e isaan sanii fi WordPress illee qixa sirriitti bu'uura irraa hubachuudhaaf HTML waan bu'uuraati jechuudha. Kan biraa SEO fooyyessuudhaaf marsariitiin kee Google irratti akka salphatti argamu godha jechuudha. Kanatti aansee egaa weeb diviloopimentii keessatti immoo CSS fi JavaScript bifa karaa salphaadhaan barachuudhaaf kuni maal sii ta'a? Karaa siif banaa jechuudha. Akka salphatti CSS fi JavaScript hubattu si taasisa HTML jechuudha. Koodii HTML gaafa ilaallu immoo fakkeenyaaf ammaan tana HTML kaka'u foormulaan isaadha. Kunooti haala kanaanii kan inni barraa'u jechuudha. Headingii tokko barreessuu barbaanna yoo ta'u ta'e amma fakkeenyaaf isaan kun akkuma jiranitti irra kagalan yommuu ta'u kunooti HTML headingii bifa kanaan erga galchine booda taayitil kan jettu as keessa galchuudhaan amma iddoo kanatti fakkeenyaaf mata dureen yookaan immoo taayitiliin nuti barreessine marsariitii koo yoo kan ta'u ta'e marsariitii koo kan jedhu kuni asitti gala jechuudha. Kunooti isiin kun immoo mallattoo bifa irra guddaa qabdu kanaan haala kanaan teessi jechuudha. Body part kan nuti jennuun immoo weebsaayitii keenya irratti qaama barreeffamaati. Qaama barreeffamaadha jechuudha. Body partiin yookaan immoo weebsaayitii heading gubbaa jalarraa hoomeedarii isa jennu irratti jechuudha. Hoomeedar jennuun customize gaafa goonu ammaan tana fakkeenyaaf weebsaayitii WordPress tokko irratti hoomeedarii kan nuti jennuuni. Fakkeenyaaf achirratti heading waaniin keenya baga nagaan dhuftan kan jedhu weebsaayitii keenya sanarra yoo jiraatu ta'e kuni heading waanii ta'a jechuudha. San jalatti immoo bifa paaraagiraafiitiin booduma kana jalatti hoomeedarii kana jalatti barreeffamni kun fuula koo isa jalqabaati. Barreeffamni jedhu akka jiraatu yoo barbaanne bifa kana fakkaatuun jechuudha kan nuti barreessinu jechuudha. Hiikni koodii kanaa immoo maali? HTML5 akka fayyadamtu ibsa jechuudha. Inni kun doctype HTML isin jettu kuni foormulaa kanaa wajjin yookaan immoo saayintaaksiin kuni wanti inni ibsu maali? HTML5 akka fayyadamtu ibsa jechuudha. Headingiin immoo as keessa jiru immoo maali? Heading waaniidha. Heading waaniin kun immoo odeeffannoo qaba jechuudha. Odeeffannoo kan maaliiti? Taayitilii qaba. Taayitilii yookaan immoo mata duree weebsaayitichaati jechuudha. Kan inni qabu jechuudha. HTML isheen jettu tun immoo kunooti isheen tun immoo maal ibsiti yoo fayyadnu taate kunoo isheen asitti lammaffaarra jirtu kuni jalqabaa fi dhuma galmee HTML irratti jechuudha isheen kagaltu. Barreeffama kana keessatti amma boodii kan nuti jennuun immoo qabiyyee hunda kan namni argu jechuudha. Qabiyyee namni arguu fi kan namootatti
mul'atudha jechuudha. Boodii kan jennuun qabiyyee namatti mul'atu yookaan immoo boodii sana keessaa qabiyyee namatti mul'atu jechuudha. Qabiyyeen fuula marsariitii irratti ol bahee namatti firoonti viyuu irratti namootatti mul'atu sun immoo maal jedhama? Boodii jennaan qaama jechuudha. Qaama nuti waan achirratti ol bahee waan mul'atu sana kan ittiin nutti agarsiifnudha jechuudha. Kan biraa elementoota bu'uuraa HTML immoo maali? Kan nuti beekuu qabnu jechuudha. Elementoonni bu'uuraa kan HTML irratti nu fayyadan keessattuu jechuudha. Tokko egaa mata dureedha jechuudha. Mata dureen headingii waanidha. Hanga headingii siriitti mata duree irraa gara mata duree guddaa irraa karaa xiqqaatti tartiibaan kan itti barreessinu jechuudha. Just kanuma barreeffamaan amma ChatGPT hundaan barreessitanii achirra galchitan sanii jechuudha. Waan biraa hin qabu jechuudha. Inni kuni kan biraa keeyyata yookaan immoo paaraagiraafii kan nuti jennuun jechuudha. Paaraagiraafii keeyyata barreessuudhaaf jechuudha. Paaraagiraafii barreessuudhaaf immoo kunooti paaraagiraafiin amma fakkeenyaaf kunooti mallattoo isheen kuni asiin gamanatti garagaltee fi P taatee asirraan immoo gamana garagaltee kan jidduu kanatti barraa'u keeyyata jechuudha. Kun keeyyata salphaadha. Iddoo jedhu kana barreeffama barbaanne sana asitti galchuudha jechuudha. Kuni keeyyanni kun immoo maaliif immoo inni kun immoo paartiin kun kan nu fayyadu maaliif yoonne barruu barreessuuf jechuudha. Inni kun kan nu fayyadu jechuudha. Mata duree irratti headingii waanidha hanga headingii siriitti yookaan mata duree xiqqaadhaa hanga guddaatitti kan nuti ittiin tartiibeessinudha. Inni kun kun immoo keeyyata ittiin barreessuudhaaf kan nu gargaaru jechuudha. Inni kun immoo liinkii barreessuu barbaannu tokko kunooti bifa kanaan haala kanaan erga barreessineen booda liinkii bakka https example.com jettu kanatti URL jiru kana bakka kanatti akkaataa liinkii keenyaa galchina jechuudha. San booda immoo liinkii san irratti immoo barreeffamni ol bahee mul'atu kan liinkiin sun jalatti imbeertaatee jirtu yookaan immoo jalatti awwaalamtee jirtu immoo kan mul'atu yoo barbaanne as tuqi hajoo amma fakkeenyaaf yoo ta'u ta'e as tuqi hajoon bifa kanaan haala kanaan jechuudha kan inni qindaa'u jechuudha. Kun immoo maali? Fuula biraa geessaa jechuudha. Inni kun fuula biraatitti geessa jechuudha. Kana internal liinkii isaa ta'u external liinkii nuti websaayitii keenya irratti hidhuu barbaanne tokko kan nuti itti hiinu kunooti HTML'dhaan koodii fakkeenya isa kanaatiin jechuudha. Isuma kana waan biraan qabu. Bakkuma https example.com kana liinkii barbaannu san galchinaa. As tuqi iddoo jettu kanatti immoo waan barreeffama itti galchuu barbaannu sana itti galchinaa jechuudha. Kan biraa immoo HTML keessatti wanti biraa kan inni elementii bu'uuraa yookaan immoo wanti nu fayyaduuf kan biraa tokko immoo maali? Suuraadha jechuudha. Suuraa keenya HTML'dhaan suuraa galchuudhaaf suuraa keenya itti galchuudhaaf jechuudha. Suuraa keenya isarratti galchinaa weebsaayitii keenya irratti suuraa ittiin galchuudhaa fi suuraan immoo jalqaba maal keessa galuu qabaa? Miidiyaa keenya keessatti miidiyaa faayilsii keessatti weebsaayitii keenya irratti galuu qaba jechuudha. Liinkii weebsaayitii sana suuraa sana weebsaayitii keenya irraa fudhanna jechuudha. Erga miidiyaa irratti galchineen booda liinkii sana immoo bifa kana fakkaatuun kunooti mallattoo bifa irra xiqqaa qabu kanaan imijee hajoo kana fudhachuudhaan CRC mallattoo walqixaa kana qaba. Asitti immoo double quoteedha jechuudha. Double quote jechuun isaas keessa jiru kana akkuma jirutti akka inni naa baasuuf jechuudha. Waan as keessa jiru kana akka inni naa baasuuf. Image.png yookaan immoo amma fakkeenyaa fi suuraan tokko bifa suuraan caalaatii tokko yoo jiraate caalaa .png bifa GPG-dhaan yoo jiraatu ta'e faayilli suuraa sanii jechuudha. Maqaa caalaatii yoo jiraatu ta'e suuraa caalaa yoo sana liinkii isaa kan maal keessa jiru kan miidiyaa faayilsii keessa jiru sana finnee asitti galchine jechuudha. Alternative tekstii suuraa sanaa immoo kan nuti itti galchinuun kunooti
haala kanaan erga suuraan asittiin galeen booda nuti immoo alternative textiin immoo ibsa waa'ee suurichaa ibsuu sana iddoo kanatti jechuudha kan nuti barreessinu jechuudha. So kanaaf HTML'n bifa salphaatiin suuraa galchuudhaaf illee waan nu fayyadudha jechuudha. Fakkeenya isaallee ni ilaalla. Kan biraa immoo tarree elementoota bu'uuraa HTML keessaa yookaan immoo faayidaa HTML keessaa kan biraa maali? Tarree yookaan immoo liistii gochuudhaaf waan tokko tarreessuudhaaf yookaan liistii gochuudhaaf kan nuti immoo ittiin tarreessinu kunooti foormulaan keenya kunala haala asitti taa'e kanaan jechuudha. Haala kanaanii as jidduutti galchine jechuudha. Wanta galchuu barbaannu sana jechuudha. Tarree qopheessuudhaaf isaan kun baay'ee murteessoodha jechuudha. Yookaan immoo barreeffama keenya liistii gochuudhaaf wantoota nu fayyadan keessaa isaan kanaa jechuudha. Haala kanaan jechuudha kan nuti barreessinu jechuudha. HTML'n bu'uura isaati kuni forms, tables fi semantic HTML ammaanta yoo ilaallu ta'e immoo amma foormii fa'aa qopheessuu barbaanna yoo ta'e foormii tokko HTML'dhaan. Foormii tokko HTML'dhaan qopheessuu barbaanna yoo ta'e immoo saayintaaksii yookaan immoo haalli nuti ittiin koodii sana barreessinu kunola haala isa kana fakkaatuun jechuudha. Haala isa kana fakkaatuun barreessuu dandeenya jechuudha. Asitti maqaa barreessuudhaan onooti asi foorm isheen jettu kuni foormii ibsiti jechuudha. Foormii barreessuudhaaf foormii irratti gaafa barreessuu barbaannu kan HTML'dhaan kan nu dubbisu haala kanaan erga barreessiniin booda asitti immoo laabel waanii qaba. Laabel waan isa immoo maali? Maqaadha jechuu jalqaba irratti maqaa erga galchiniin booda maqaa liistii amma maqaa sana foormii maqaaleedhaan gadoo qopheessuu barbaanna yoo ta'e input typing keenya asirratti maal ta'a jechuudha? Maqaa jalatti teekstiidha jechuudha. Teekstii ta'a jechuudha. Teekstii jechuun amma fakkeenyaaf Tasfaayee Wayyeessaa yoo ta'e Tasfaayee Wayyeessaa jennee asitti kagalchinu jechuudha. Lammaffaa immoo input typing keenya asitti immoo iddoo as keessa kagalchinu kuni iimeeyiliidha goone jechuudha. Iimeeyiliin kuni maali? @gmail.com dhumarraa qabu kan mirkaneessee iimeeyilii ta'uu isaa mirkaneessee kan nu fudhatu jechuudha. Input typing kan biraa immoo maali? Paaswordii. Paaswordii kanaan galchina jechuudha. Paaswordii iddoo kanatti. Paaswordii namni akka itti galfatuuf jechuudha. Paaswordii kana jechuudha. Iddoo kanatti kan inni itti galchatu jechuudha. Haala kanaan kan inni itti seenu jechuudha. Input typing kan dhumaa immoo maali? Erga paaswordii galcheen boodatti submit foormii sana maal godhuudhaaf submit jechuudha. Paaswordii isaa galche asitti maqaa isaa galche iimeeyilii isaa galche paaswordii isaa galche deen immoo maal godhe jechuudha? Submit godhe jechuudha. Foormii akkanaa kana jechuudha. Inputii gurguddoon isaa teekstii, iimeeyilii, paaswordii, nambarii, deetii ta'uu danda'a, raadiyoo ta'uu danda'a jechuudha. Cheek boksii cheekiidha jechuudha. Deen submitii kanneen kana maaliin qopheessuu dandeenya? Foormii kana HTML'dhaan qopheessuudhaaf kan nu fayyadu jechuudha. Kan biraa immoo HTML'n immoo maal qopheessuuf immoo nu fayyada yoo jennu taate teebiliidha. Teebilii jechuudha. Teebiliidha. Kunooti haalli isaa immoo saayintaaksii. Saayintaaksii jechuun foormulaa jechuudha afaan Oromootti. Foormulaa jennaani afaan kompiitaraatti garuutu saayintaaksiidha. Saayintaaksiin isaa kana fakkaata jechuudha. Teebilii gaafa qopheessine jechuudha. Teebiliin tokko amma fakkeenyaaf maqaa, umrii of keessaa qabu yoo ta'e jechuudha. Maqaa fi umrii kan of keessaa qabu yoo ta'e amma maqaan Ahimad amma fakkeenyaaf asirratti isa kan ammaantan amma ran yoo goone yookaan immoo outputii isaadha yoo laalle isni kun bifa teebiliitiin teebilii bifa maaliitiin qophaa'edha.
teebilii bakka lamatti muramee of keessaa banaa 4 qabu. Kan jalqabaa irratti maqaa, isatti aanu keessatti immoo umriidha. Bakka maqaa san jalatti immoo Ahmad ta'uu isaatii fi bakka umrii jalatti immoo 25 baasee nu barsiisa jechuudha. Inni kun jechuudha. Teebilii qopheessuudhaaf haala kanaan. Gaafa foormii ta'u bakka teebil jedhu kanatti foormis ta'a. Foormi ta'a. Then at here TR qaba miti kun sun immoo maali? Laabel. Argitee? Kun asitti TH'dha. TH. Kun immoo maqaa. Kun immoo TH qaba jechuudha. Slash at TH keettu kuni at new line jechuudha. New line irratti isa gadii kana new line irratti akka inni banu. Argitee? Slash at TH keettu kuni isiin kun maali? Isa kanatti aanee gamachaanuu qabannu jechuudha. So kunillee immoo asitti immoo maqaa fuulduratti immoo maali? TR'n kun stringii think. So as keessatti ammaan tana maali? Teebiliin kun TR'n tuni maal agarsiifti? Teebil ta'etu kun gabatee jechuudha. Gabatee hojjechuu barbaannu, teebilii hojjechuu barbaannu san agarsiiftu jechuudha. Isiin kuni. TR'n kun immoo maali? Saraara jechuudha. Saraara. Kunooti saraara kan agarsiifti. Saraara jechuudha. TH'n tun immoo isiin tun immoo as keessa jirtu kun hiikkoon isaanii maali yoo jenne tun immoo mata duree jennaan jechuudha. Mata duree as keessatti jechuudha. Teebiliin tuni gabatee kunooti isiin as jirtu tun gabateedha jechuudha isiin. TR'n tun immoo maali? Saraara. TH'n kunooti immoo isiin tun immoo saayintii kana keessa isiin jirtu kuni maali suni? Mata dureedha. Mata duree jechuudha. Mata duree. Amma fakkeenyaaf mata duree amma TH jenneetu asitti maqaadha. Maqaadha jechuudha. Mata dureen maqaadha. Maqaa san jalatti maqaa namootaati jechuudha. Kan gadoo liistii gadoo kan godhamu jechuudha. Then TD ammaan tana TH'n as keessatti ammaan tana kan TH qabu kuni as keessatti inni kun maqaa jechuudha. Mata duree. Amma mata dureen gaa gubbarratti sanduuqa tokko keessatti maqaa, umrii, saala jennee san jalatti liistii namootaa teebiliidhaan bifa teebilii yookaan immoo gabateetiin qopheessuuf deemna yoo ta'u ta'e saraaroonni sanduuqoota keessa jiran sunniin TR kana kan saraara sana nuu hojjetu. TR kana jechuudha. Isiin teebilii ammoo bifa kanaatiin barreeffamte tuni gabateecha guutuu kan hojjettu. Argitanii? Gabaticha guutuu kan hojjettu jechuudha. TR'n tuni saraara sanduuqalee keessa jiran kan hojjettudha yoo ta'u, TH'n immoo kunoo isiin as keessa jirtu tuni TH'n tuni mata dureeleedha. Mata dureelee akka maqaa, umrii, saala waan agarsiiftu jechuudha. TD'n immoo maali? TD'n odeeffannoo saalaa yoo dhalaa ta'e dhalaa, yoo dhiira ta'e dhiira. Kan jennee achi jalatti barreessinu wantoota akkasiisan kan nuu baasu maali? TD jennuun kana jechuudha. Kunooti saayintaaksii isa kanaa jechuudha. Inni kun odeeffannoo san kan nuu baasu. Yoo umriin isaa 20, 30, 40, 50 illee yoo ta'u ta'e wanni achirratti HTML irratti koodii sana keessatti wanni umrii sana ol bahee akka inni nuu mul'atu kan godhu maali? TD kanaa jechuudha. TD kanaa jechuudha. So semantic HTML immoo semantic HTML kan jennuun immoo headarii, navigation, meenuu jechuudha. Sekshinii, artikiliidhaa fi fuutarii ittiin tolchuudhaan si'oo fooyyeessa yookaan immoo koodiin qulqulluu akka ta'u kan nu godhu jechuudha. Koodiin qulqulluu kan nu ta'u kan nu godhu maali? Semantic HTML'dha jechuudha.
Kanaaf haaluma kana fakkaatuun weebsaayitii keenya irratti barreeffama koodiidhaan HTML fayyadamuudhaan bifa salphaadhaan hojjechuun ni danda'ama jechuudha. Isa immoo ChatGPTdhaan barreessuullee dandeenya. ChatGPTdhaan koodii kana ajajne. Garuutuu headingii keenya fa'aa hundayyuu sirreeffachuudhaaf headingii weebsaayitii keenyaa yookaan immoo amma bakka teebiliin fa'aa wal keessa fa'aa yoo kadhee kan nuuf fidu taate yoo saayintaaksiiwwan kanneen hin beeknu haa ta'u ta'e yookaan immoo foormii jiru tokko haala ittiin saayintaaksii sirreessinu hin beeknu yoo haa ta'u ta'e achirratti sirreeffachuu waan nu dhibuuf hanga muraasa hanga kana beekuun waan murteessaadha. Waan murteessaa waan ta'eef kana isiniif qabadhee dhufe jechuudha irraan tana. Saniif isatti aanutti immoo yoo dabarru kan biraa immoo weebsaayitii keenya immoo miidhagsuudhaaf kalara adda addaatti goonee yoo ilaaltan ammaan tana bbc.com bbc'n ammaan tana bbc niwusii afaan oromoo fa'aa kan isaan ittiin qindeessan fa'aa yoo ilaaltan ta'e heedariin isaa gubbaa fa'aa maal ta'ee jira jechuudha. Baay'ee miidhagee diimaadhaa fi mallattoo garaagaraa fa'aa gootanii alaabaa abbaa gadaatiin waan garaagaraatti fakkeessitanii hojjechuu barbaaddan yoo ta'e immoo CSS'n bu'uura jechuudha. CSS beekuudha qabna jechuudha. Koodii CSSdha. Kan akkuma dabalataatti isin garsiisne isin xiqqoo hubannoo isaa akka qabaattanii fi yoo barattan immoo gaariidha waan jedhuuf malee. Kuni beekumsa gahaa isinii kanna otoo hin taane jechuudha. CSS mee immoo kalaroota barreeffama keenyarra jira yookaan immoo weebsaayitii keenyarra jiru weebsaayitii keenya jalaa kalarii adda addaatiin godhuu san yoo barbaanne immoo maali wanni kalarii garaagaraa san akka godhuuf fayyadu maaliin godhama HTML-umaan godhama jettanii yoo akka gaaffii isinitti hin taaneef jechuudha. Weebsaayitii keenya yookaan marsariitii keenya miidhagsuudhaaf kan nu fayyadu keessatti CSSdha jechuudha. CSSdha. Amma fakkeenyaaf kunooti kalariin reedii fi baakgiraawundiin isaa immoo kunooti haala kanaan kan itti barreessinu jechuudha. Marjiniidhaa fi paadingii fa'aa yoo gochuu barbaanne marjinii jechuun ala isaati. Ala isaa jechuudha. Paadingii kennuun immoo keessoo isaa jechuudha. Keessoo isaati. Kan biraa immoo qubeewwan haalli boca qubeedhaa kan ittiin sirreessinu jechuudha. Foontii isaadha. Wanti nuti ittiin sirreessinu boca qubeedha jechuudha. Guddina fi xiqqeenya isaaniillee ta'e lammaffaa immoo aariyaalii haa ta'u jechuudha. Foontiiwwan garaagaraa boca qubeelee jechuudha. Kan nuti ittiin sirreessinus maal jechuudha? CSSdha jechuudha. CSS jechuun immoo maal jechuudha? HTML reefuun tanaa hypertext jennee ilaalleerra. CSS'n immoo maali? Cascading Style Sheets jechuudha. Cascading Style Sheets jechuudha. Fuula marsariitii bareechuu, halluu, qubee fi bifa waliigalaa to'achuuf fayyada jechuudha. Inni kun CSS jechuudha. Qubees saniif halluu marjinii fi paadingiidhaaf qubeedhaaf boordarii weebsaayitii keenyaa jechuudha. Boordariin 2pxdhaan lamaan ol guddisuudhaaf ammamta isaa jechuudha. Boordarii isaa tolchuudhaaf gurraachas haa ta'u diimaa bifa adiitti kan deemus haa ta'u jechuudha. Hunda isaatiitu kan nuti ittiin tolchinu maali? Sun CSS jedhama jechuudha. CSSdha jechuudha. Boksii moodeeliidhaa fi CSS keessatti dabaluu kun immoo maali? Kontantii jechuudha. Kontantii qopheessuun sana bifa boksii moodeeliitiin bifa kana fakkaatuun qopheessuu barbaanna yoo ta'u jechuudha. Kontent yookaan immoo innermost jechuudha. Paadingiin immoo surrounding kontantii jechuudha. Inner paartii wanti kuni kana keessa kanaatu jira. Kana keessa immoo kanaatu jira. Kana keessa immoo kanaatu jira jechuudha. The inner one, innermost inni keessaa sana agartanii keessaa kuni maal jennaani? Innermostidha. Innermost
Inni alarraa immoo kan haguugee jiru immoo kanaan marsee jiru kun immoo maali? Paadingii yookaan immoo sarraawundiing koontantiidha jechuudha. Qabiyyee keenyarra marsee qabiyyicha marsee kan jiru jechuudha. Inni kun immoo maali? Inni kun boorderiidha. Sarraawundiing paadingii jechuudha. Inni dhumaa kun immoo maali? Outermost laayirii yookaan immoo laayirii qaama gama alaatitti mul'atu jechuudha. Margin yookaan immoo outermost layer jennaani. Boksii moodeliin kun immoo maaliif fayyada jennaani? Elementiin tokko koontantii, paadingii, boorderiidhaa fi marginii qaba. Kun leeyaawutii sirrii ijaaruudhaaf bu'uura guddaa dhalleedha. Leeyaawutii weebsaayitii tokko kan sirriidhaa ijaaruudhaaf barreeffama sirriidhaa tokko ijaaruudhaaf kun maali jechuudha? Bu'uura guddaa qaba. Iddoo guddaa kan qabu isa kana jechuudha. Boksii moodeelii kan nuti jennu kana haala CSS dabaluudha jechuudha. Haala CSS dabaluudhaan kana jechuudha kan ta'u inline CSS, internal CSS fi external CSS qaba jechuudha kuni. Kan biraa immoo maali? SEO friendly HTML. SEO friendly HTML. HTMLdhaan immoo SEO friendly barreeffama ta'e qabiyyee ta'e tokko koontantii ta'e tokko immoo maxxansuudhaaf maaltu nu barbaachisa? Maal beekuu qabna? Nuti gizee hundayyuu jechuudha. Marsariitii kee Google irratti akka argamuuf HTML qulqulluu barreessi. HTML qulqulluu ta'e barreessuu qabda jechuudha. Kanaaf mata duree tokko qofa qabaachuu qaba ammallee. Taayitilii qofaatitu heading waanii ta'uu qaba inni. Asirratti arpostii paragraaf formiidhaan gizee barreessinu jechuudha. Mata duree tokko qofa qabaachuu qaba. Saniif barreeffama keenya keessatti illee maali? Fuula tokko irratti heading waanii tokko qofa fayyadame jechuudha. Heading waanii tokko qofa fayyadamuu qabda jechuudha. Suuraa hundaaf ammallee immoo suuraawwan fuula qabiyyee waan keetirra seenu weebsaayitii keetirra seenu hundaafuu maal qabaachuu qaba? Alti teekstii qabaachuudha qaba jechuudha. Alti teekstii immoo kan fayyadamnu kunooti. Alti ammaan tana fakkeenya mata dureedhaaf kunooti. Haala kanaan egaa heading waan goone asirra kan eenyu jechuudha. Suuraa hundaaf alti teekstii barreesse. Suuraa hundaaf alti teekstii barreesse jechuudha. Altiin ibsa waa'ee suuraa sanii kan ibsu jechuudha. Kunoo saayintaksii bifa kanaatiin jechuudha. Kan nuti barreessinu jechuudha. SEO fi accessibilityf barbaachisa inni kun. SEO fi accessibility ol kaasuudhaaf baay'ee barbaachisa waan ta'eef. Semantic HTML fayyadame jechuudha. Semantic HTML fayyadamuun immoo maaliif barbaachisa? Headerii, naavigeeshinii, meenii qaba. Isaan kunniin Google qabiyyee salphatti Googlein qabiyyee keenya akka salphatti hubatu taasisa jechuudha. Isaan kun semantic HTML fayyadamuun jechuudha. Taayitiliidhaa fi kan biraa immoo taayitiliidhaa fi meetaa diskiripshinii itti dabaluu qabna jechuudha. Maalirratti? Weebsaayitii keenya irratti, waan keenya irratti jechuudha. Barreeffama qabiyyee keenya irratti jechuudha. SEO friendly erga barreessineen booda SEO friendly kan ittiin goonu yookaan immoo SEO optimized, full SEO optimized kan itti goonu keessaa kan biraa tokko lamaan termiiwwan 17 jiran keessaa taayitiliidhaa fi meetaa diskiripshinii dabaluun waan ijoodhaa fi gaarii ta'edha jechuudha. Kanaaf gorsiin ani namoota haaraa jalqabdaniif gorsiin an qabu immoo maali? HTML dura sirriitti barachuu qabda jechuudha. Bu'uura guutuu jechuudha. Bu'uura guutuu HTML barachuu qabdu. Namoota gara koodii kanaatti dhuftanii barachuu barbaadaniif jechuudha. Gorsa namoota haaraa jalqabdaniif gorsi dhumaa ani qabu. HTML dursanii waa hunda dura koodiiwwan hunda dura HTML otoo barattanii karaa tiitooriyaaliis haa ta'u dhaabbilee barsiisaniitiin galmaa'uudhaan HTML barachuudha qabdu jechuudha. Kuni waan hundaafuu bu'uura jechuudha. Itti aansuun immoo CSS erga HTML xumurteen booda CSS
yoo baratte baay'ee gaariidha. Kun immoo marsariitii ittiin bareechite jechuudha. HTML'dhaan erga marsariitii ijaarteen booda CSS dhaan immoo marsariitii bareechisa jechuudha. Kanaaf immoo akkamittiin baradha waan jiruuf guyyaa guyyaan fakkeenya xixiqqoo fakkeenya xixiqqaa tokko waan gabaabaa tokko hojjechuu baradhu jechuudha. Waan hojjette sana immoo biroosarii keessatti ilaali. Yeroo sana waan maal fakkaata CSS waan inni miidhagse kun maal fakkaata waan jiru barachuun waan gaariidha jechuudha. Kan biraa dhumarratti immoo maal baratte jechuudha. Erga HTML'dhaa fi CSS xumurteen booda immoo JavaScript yoo barattan waan baay'ee gaariidha jechuudha. HTML'dhaa fi CSS erga xumurteen booda JavaScript baradhu. Sanaan booda immoo sochii dabalatta jechuudha. Sochii arkitektillee hiikkachuudhaan waan garaagaraa waan hedduu hojjechuu jalqabde jechuudha. Amma HTML fi CSS walitti makuun fuula marsariitii bareedaa uumuu dandeesse. Bareedaa qulqulluudhaa fi respoonsivii ta'u ijaaruu dandeesse jechuudha gaafa sana jechuudha. Har'aan tana immoo HTML'dhaan barreeffama tokko maxxansuudhaaf HTML'dhaa fi kan nuti fayyadamnu amma HTML'dhaa fi CSS'dhaan barreeffama ChatGPT'n haala sanii walirratti nu qopheessa. Isaan hanga kana beekuun murteessaadha jechuudha. Barreeffama HTML'dhaan barreessuudhaaf jechuudha qabiyyee websaayitii keenya irratti. Kanaaf kanatti aansuudhaan akkamitti immoo ChatGPT fayyadamnee barreeffama keenya websaayitii keenya irratti maxxansuu dandeenya. Barreeffama SEO optimized kan jiru irratti waliin ilaalla jechuudha. Kanaaf barreeffama SEO optimized HTML fayyadamu HTML fi CSS fayyadamuudhaan barreeffama bareedaa tokko SEO optimized fuulite akkamitti ChatGPT fayyadamnee websaayitii keenya irratti maxxansina kan jiru fakkeenya tokko waliin ilaalla. Hamma dhumaatti nu faana turaa isiniin jecha akkasumallee immoo chaanaalii keenya subscribe, like fi share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna jechuudha. Na hordofaa. Amma immoo barreeffama waan keenyaan bilbila keenyaan akkaataatti barreessinu ragaa kan inni isin agarsiisu. Namoonni baay'een bilbila keenya irratti bilbilaan waan ta'eef kan barreeffama barreessitanii. Kanaaf ChatGPT'dhaan seennee mata duree tokko irratti gaafachuudhaan ChatGPT fayyadamuudhaan bilbilaan barreessuu dandeenya jechuudha. Hello ChatGPT, hello ChatGPT jenneeni ChatGPT. ChatGPT erga jenneen booda maal jennaani mata dureewwan sadi waa'ee maal yaa jennuuni online monetization waa'ee gaafa jennuun kunooti akkas goone akkan ammoo as keessa akkanatti galchuudhaan waa'ee monetization irratti kan CPC fi page RPM olaanaa qaban naaf qopheessi jennaan. Naaf qopheessi jenneeni erga naaf qopheessi jennaani bara meeqaa bara 2026 olaanaa qaban bara 2026 naaf qopheessi. Erga jenneen booda kunooti haala kanaan GPT gaafanna jechuudha. Kunooti AI fayyadamuun online irraa qarshii argachuu kan jedhu jechuudha. Kunooti haala kanaan akkanatti website monetization
Google AdSense, Affiliate Marketing fi Sponsored jedhudha. Digital Broadcast Online gurguruu gatii paasiivii argachuu jedhu jechuudha. Kunooti haala kanaan akkanatti naaf qopheessee jira. Website monetization fi Google AdSense baay'ee olaanaadha naan jedhee. So kana mee kanatti sun keessaa haa fudhadhu. Kanatti fudhadhee yoo keessaa tokko filatte barruu afaan Oromoo jecha qabuu fi HTML guutuu meta internal link skeema markup hojiinsiif qopheessuu nan danda'a jedhe. HTML dhaan illee naan jedhee. So mee nuti ammaan tana fakkeenyaaf hamaa filannu mee isa kana isuma kanaa filannu haa filannu jechuudha. Isaan kanneen keessaa otoo filannee kamtu gaariidha. Okay. Website keerraa galii guddaa argachuuf okay. Website monetization isa jedhu kana okay. Kanooti isa kana mee kanneen keessaa lakkoofsa lamaa filadhuuf lakkoofsa lama kanooti haala kanaan akkanatti akkana naa godhe barruu kana HTML guutuudhaan si qopheessuu jecha si ofii custom design fi kutaa sadii qotamee siif qopheessuu nan danda'a jedhee eeyyan kutaa tokko ayyaduun HTML dhaan. So kunooti HTML dhaan haala kanaan akkanatti naa qopheessi HTML dhaan. So ani hanga inni kana naa barreessutti maalan godhaa Chrome kiyya biraan deema jechuudha. Chrome bira deemuudhaan Chrome bira deemee ergaan Chrome bira dhaqeen booda maalin godhaa Chrome bira deemuudhaan asii urjii urjitrushop.com website yeroo tokko irratti barreessuu barbaade jechuudha. So asii kana gochuudhaan kunooti login godha login. So website keenya kuni Yoast SEO ni qaba. Website irra barreessu kun Yoast SEO osoo fayyadamne waan gaarii ta'u jechuudha. Yeroo hunda Yoast SEO hin qabu. Mee Yoast SEO irratti hafinu website keenya kana irratti add plugin erga gooneen booda as keessa dhufuudhaan Yoast jennee kanatti barbaannaa. Then Yoast SEO activate agoonu. Okay. Activate goona. Then kunooti haala kanaan activate erga gooneen booda install goonee activate start configuration jedhu kana tuina jechuudha. Start configuration this continue as dhufuudhaan continue save and continue save and continue finish geenyirra asitti deebina jechuudha. Then kunneen hundinuu haala kanaan erga kanatti hin ta'e booda okay nuti haala kanaan so website keenya kana irratti erga asii waan jenneen booda mee amma immoo karaa postiitti adeemnu arpost goona. Arpost jennaani arpost erga jenneen booda website keenya irratti HTML dhaan barreessuu barbaanne yoo ta'e osoo desktop site irra kaayannee baay'ee gaariidha. Bilbila keenya asirraa desktop site irra kaayachuun baay'ee gaariidha. Si'oollee guutuudhaaf jechuudha. Then iddoo asii kunooti asii isinitti mul'atu kana yookaan immoo fuulduruma kanarraa iddoo kanas tuquudhaan HTML jennee achi keessatti barreessina. HTML kunooti HTML isii kana jechuudha. Then asirraa kunooti edit HTML iseettu kana jechuudha. Then HTML keenya as keessatti jechuudha kan barreessinu. Then asii dhufuudhaan kutaa lammaffaa isaadha ajajannee kutaa lama erga asii jenneen booda kutaa lama jechuudhaan nuti kan kutaa jalqabaa sana immoo fudhannu kan kutaa jalqabaa kana jechuudha. Kan kutaa jalqabaa barreeffama gijee barreessitan HTML dhaan qopheessee jechuu ni dandeessan. Lakkii barreeffama kana HTML dhaan akkamitti akkanatti qopheessee jettan HTML dhaan qopheessi. Barreeffama na barreessitu kana HTML dhaan asii koppii goone as fiduudhaan eessa galchinaa asitti
paste goona jechuudha. Asitti paste goona. Kunoo barreeffamni kun bifa kana fakkaatu. Kan inni barraa'e kunooti. Barreeffamni kun asii amman tanaaf paste godhee yoo ilaale kunoo kana fakkaata. Barreeffama kana fakkaata jechuudha. Kana fakkaata. So kan biraa asirraa amma edit gochuudhaan ani as keessa yoon dhufe taayitiliin kan koo ammaan tana meta description jira as keessa kunooti fontii heading 1 heading 2 maal jedhee heading 1 kun as keessa jira. So heading 1 kana heading 1 isa website keenya irratti kunala asirratti taa'u kana jechuudha. Isa kana asii kana copy godhee asii kanatti copy ergaan godhee booda fakkeenyaaf as keessa yoon dhufu barreeffama kana keessatti heading 1 isa kana mitire heading 1 kana website keenya barreessuu balleessuu danda'a. Heading 1 kana maaliif title irratti galfadha reeyyan kunoo heading 1 kunala haala kanaan balleessi. Ergan haala kanaan balleessin booda mee gara kunooti gaafa kanatti as dhufu kunooti kana fakkaata. Kunoo amma haala kanaan teen iddoo taayitilii sana irratti kan reefu tarachirraa copy godhee fudhe kana kunooti akkanatti galcha. Akkanatti itti galcha jechuudha. Teen ammallee immoo isa kana immoo gaafan tuqee edit hayyoo kana asiin tuqee kunooti haala kanaan jira. So isa kana as keessaa kanatti gadi buusuudhaan ammallee ChatGPT kiyya deebi'a. Kutaa lammaffaa biraan dhaqa jechuudha. Kutaa lammaffaa bira nan dhaqa. Kutaa lammaffaa asiin fudha. Asii kutaa lammaffaa jechuudha. Teen kunooti as fiduudhaan paste itti godha. Paste itti godha. Kunoo barreeffama bifa kana fakkaatuun ammas hanga dhumaatitti kan ta'e jechuudha. Kunooti teen ammallee kan kutaa sadaffaallee maalan godhaa kan kutaa sadaffaa kunooti asii as keessa fiduudhaan asittiin gabbuusa. Asitti ergaan gabbuuseen booda kunoo asii kutaa sadaffaa mee jedheera miti kutaa sadaffaa mee kutaa sadaffaa kutaa sadii jedhee asii kana ta'icha. Kunooti kutaa sadaffaallee haala kana fakkaatuun naa barreessa jechuudha. Kutaa sadaffaas haala kana fakkaatuun inni akkanatti naaf qopheesse. Kunooti haala kana fakkaatuun erga inni akkanatti naaf qopheesseen booda ani kutaa sadaffaa koo fideen eessatti asitti galcha jechuudha. Ammallee asitti paste godha. Teen barreeffamni kiyya kun maal fakkaatame guutumaa guututti walumaa galatti gaafa laallu kunooti haala kana fakkaatuun barreeffama kana fakkaatuun qopheesse jechuudha. HTML dha. Miidhagu inni nu miidhagaa jechuudha. Ni miidhaga jechuudha. Barreeffama kana fakkaatuun qopheesse jechuudha. Amma fakkeenyaaf ani asitti immoo mee fakkeenyaaf asii dubbisi jedhanii liinkii keessaa asii dubbisi nama tokkoon jedhee jechuudhaaf asiin ergaan jedheen booda asii immoo tuquudhaan post jedhee gaafa barreessu tarree guutuu mirkaneessa. Kunooti haala kanaan hoggaan tuqee kunooti as keessaa akkanatti jira mitire liinkii as keessaa jiru kana guutummaa isaa akkanatti fudhadhee prepare internal link jedhuuni isuma kanaas internal link with URL jedheeni akkas godhee as keessatti kunooti liinkii achirraa fudhatan as keessa haa as keessa yeroo nan kaa'u kutaa HTML keessatti bakka barbaadetti liinkii kana dabalinaan jedhe kunooti kunoo asii akkanatti fuudhee akkanatti asii ergan fuudheen booda asii maaliin godhaa isa asii kana akkas godhee irraa balleessa nan balleessa jechuudha. Ergaan asii balleesseen booda mee asii immoo isa kana editaa godhu koodii kana jechuudha. Edit so edit goone asii eessatti
koolaashinii kana fuula duratti daballu as akkanatti fiduudhaan asii kuno paste haa godhu. Paste akkanatti godhee maalan godhaa sanaan booda asii mee update goonee ilaalla. Update goonee kunooti kuno koolaashinii kana asii dubbisi kan jennu kana kunooti koolaashinii fuula duratti galchin jira jechuudha. Koolaashinii kana fuula duratti achi galchin jira. Keessa galchine jirra jechuudha. Galchine jirra. Bifa miidhagaa ta'e kanaan akkanatti qopheessine jechuudha. Kunooti akkanatti asiin qopheessine. Okay. External link dhaafillee amma fakkeenyaaf external Chrome gosa adda addaa fayyadamuun gaariidha. Chrome isa kanaan ammas maalaaf fudhadhuani. Okay. As dhufuudhaan as keessaa faayidaa. Okay. Faayidaa job fayyadu. Faayidaa job. Eesh kana godhee as keessaa nuti faayidaa job. Faayidaa jobii kana kanatti as seenuudhaan okay. As keessaa digital tips way kana bal'inaan qaba waan ta'eef jechuudha. Okay. Haala kanaan jechuudha. So kan maarchii keessa barraa'e akkamitti weebsaayitii koo irraa AdSense galii guddaa argachuu hin danda'amu fayyadu kana. Isa kana asii copy godhadhe then ammallee as dhufee external link URL ergan jedheen booda mana ajajaaf asii jechuudha. Kanatti kana godheen ajajaaf kunooti externally iddoo barbaaddee galchinaan jedhe isa kanallee then isa kana ergaan asiin fudhee booda as dhufuudhaan as keessa edit code jedhee external link kana dhuma irratti hin galchuu barbaada yoo ta'e as dhufuudhaan asii maalan godhaa iddoo kanatti pasting godhee kunooti maal jedhee naa barreesse. Okay. Maal jedhee naa barreesse asirratti external resource irratti dabalataan barachuu barbaadde yoo ta'e armaan gadii ilaalii jedhee kunooti AdSense irraa galii weebsaayitii xiqqoo AdSense irraa galii weebsaayitii xiqqoo irratti akkamitti argachuu dandeenya waan jedhu irratti naa kaa'ee jira jechuudha. Naa kaa'ee jira jechuudha. So ammas kan biraa suuraa hoo okay. Feature image nuti haala kanaan qopheessina. Feature image akkanatti ni gaafanne okay. Barreeffama keenya keessatti waan hundayyuu nu kaa'ee jira. Kunoo barreeffamni asumarratti barreeffama kanoo hanqina inni qabu otoo ChatGPT irraan fudhatiin ilaaluu dandeenya. Of course ilaaluu dandeenya. Akkamitti immoo ilaalla barreeffama sana akkamitti ilaaluu dandeenya. Kunoo asuma keessaa waan inni nu barreesse kana gadoo ilaaluu dandeenya jechuudha. Asiin haala kanaan akkanatti as keessaa amma fakkeenyaaf mee paartii waanii keessaa haa ilaallu. Paartii waanii keessatti meta descriptionidhaa fi waan hunda nuuf kaa'a. Paartii waanii keessatti jechuudha. Okay. Dhufnee ilaalle keyword website monetization waan isin ajaa'ibu kun as keessa jira. Keywording jechuudha. Website monetization copy as keessa godhachuu dandeenya. Google AdSense
Google AdSense kunooti haala kanaan akkanatti erga fudhanneen booda meta description no isii kana bar meta description kun ala taas jirtu sana as keessa kanatti kunooti no asirraa kana copy godhannee fudhanne eeshi ten me wanni suuraa nu qopheessera yaadibnu ilaallu kunooti suuraa bifa kana fakkaatuun suuraa kana nu qopheessee jira jechuudha. Suuraan nu qopheesse kana haala kanaan erga nu qopheessin booda nuti suuraa maal goone jechuudha. Suuraan nu qopheesse kana okay irratti galchuu dandeenya. Asiin okay gara asitti dhufuudhaan amma barreeffama SEO barreeffama amma SEO'n keenya asitti galchuu dandeenya jechuudha. Focus keywordin as keessa kan nuti qabanne kana website monetization jenneerra jechuudha. Nuti then titlein keenya immoo maali? Titlein keenya titlein okay titlein nuti website monetization okay then slagio asitto meta description kaama fudhanne san kunooti argitanii shit haala kanaan akkanatti goone jechuudha. Slagii immoo as keessaa gaafachuu dandeenya. Keessa ChatGPT gaafachuu dandeenya. Slack jennee gaafachuu dandeenya jechuudha. Okay Slagin kunooti haala kanaan erga kanatti gaafanneen booda maal goona? Slagii keenya as keessa kanatti galchuudhaan slagin kunooti haala kanaan slagii galchine SEO kanatti gaafa ilaallu key phrase in introduction keessa key phrase hin jiru jedhe. Key phrase in subheading website monetization dha waan ta'eef mee akkamitti immoo goonna then as dhufna. Erga dhufneen booda akkanatti erga gooneen booda nuti asii edit code jennaan. Edit code kana bira deemneetu as body kana keessa erga kanatti dhufneen booda maal goona? Barma keessa namoonni miliyoona lakkaa'amaa website isaanii irraa galii argachaa jiru. Website qabaachuun qofti gahaa miti. Galii argachaa jiru. Kanaaf atis jenneeni asitti asii immoo maal goona? Website monetization jedhu sana website monetization irraa qooda fudhachuu qabda. Qooda fudhachuun fardiidha. Erga jenneeni akkanatti amma heading 1 amma heading 2 website monetization jira as keessatti jechuudha. Kunooti as keessa maaliif website monetization barbaachisaa ta'e? Okay amma heading 3 keessa kan hin jirre baay'inaan jechuudha. I think amma heading 3 irraa galii guddisuuf okay kunooti heading 3 okay yookiin website monetization irraa galii uumuuf fayyadu haala kanaan akkanatti goone okay erga kanatti deemneen booda affiliate marketing maaliif filatama? Okay maaliif filatama? As keessa kanatti dhufuudhaan website monetization keessatti jechuun dandeenya jechuudha. Asitti akkana waloo deemuudhaan malee dhufne sponsored post fi brand partnership in jenne asitti ammas in website okay haala kanaan kanatti kaa'u email listii
email list ashi asitti dhufuudhaan kunooti ayyee website monetization keessatti email list ijaaruu jenneeni headingitu dogoorota namoonni baay'een ashi website monetization ashi godhuuf jedhanii hojjetan jennaani isa kana jechuudha. So mas haala kanaan asitti dhufuudhaan ammas asitti website monetization keessatti AdSense qofaan galii argachuun ni danda'ama waan jedhu. Mee amma immoo akkitti deebinee haa ilaallu. Haala kanaan ergaasii deebineen booda maal goonaa? Amma kunooti asii immoo dhufuudhaan mee haa ilaallu. Amma wanti hunduu galee jira jechuudha. Kifireesiin slaagii keessatti kifireesiin afeeraa jedhe. Slaagiin keenya immoo eessa jirame? Slaagiin website monetization okay awwaa haala kanaan amma galchinee xumurree jirra. Okay website asirra slash gochuudhaan isa kana gochuudhaan maal slash jedhamti monetization kunooti qofatee of course amma kunis furameera. Amma maaltu nu hafa? Image duwwaatu nu hafa jechuudha. Imeejiitu nu hafa. Imeejii keenya galchuu dandeenya jechuudha. Imeejii reference save godhannee jirra. So asirra dhufuudhaan imeejii amma fakkeenyaaf asiin erga kana seennee booda asirraa then eessa seennaa? As keessa immoo kaataagorii kana filannaa set feature image haa jennuuni. Imeejii keenya asii galchinaa. Caption waan maali? Kunooti alt text kunooti imeejiin keenya upload kareef amma buufanne sana upload agoon upload gaafa goone kunooti akkanatti asirraa as keessatti immoo then as keessaa dhufuudhaan maal goonaa? Amma taayitilii fayyadamuu dandeenya. Bakka kamitti kunooti as keessatti akkanatti ergaas kana fayyadamneen boodatti asirraa maal goonaa? Set feature image jennaan jechuudha. Set feature image jennaani. Kun immoo taaksiin kun immoo online earning Google AdSense checklist jechuu ni dandeenya jechuudha. Haala kanaan akkanatti erga akkanatti gooneen booda maal goonaa? Suuraa keenya kana suuraa isa kana kam goonee fudhachuu dandeenya waan jiru kanaaf asii akkana goonee kunooti file select copy goonee asiin as keessaa immoo kuni asiin new chat isa kana akkana yoo goone re-upload image here jedha. So asii inni hafu sila suuraa wanti asirratti isin agarsiisuu barbaade akkamitti akka isin suuraa waan ni gootanidha. Maal miidiyaa keessa suuraa akkamitti akka isin asirratti dabaluu dandeessaniin fidee isin agarsiisuudhaaf ture.
Mee isa kana mee save draft godhannee haa fidannee haa dhufu. Miidiyaa faayilii jechuudha. Miidiyaa faayilii keessa haa fidannu. Isa kana kanatti of duuba deebina. Asii kanatti deebuu dandeenya. Okay. Asirraa haala kanaan yookaan immoo isa kan publish goone edit gochuu dandeenya. Rakkoon qabu. Doesn't matter. So asirraa akkas goone kunoo barreeffamichi isa kana. So as sorry. Okay. Eshi asii as dhufuudhaan qoy. Then suuraa keenya isaa fudhannaa miidiyaa library iddoo jedhu kanarraa keessa dhufneet isa kana asii akka nu goone kunooti maal keessa jira jechuudha. File name isa kana jechuudha. File name copy URL isheettu kana kuno as iddoo kana copy URL asii gooneet mee kunooti asitti akkana goone gaafachuu dandeenya. Eshi okay. Make this image URL file in custom HTML to embed in article jenneeni kunooti akkas goone asii ishee kana akkanatti itti haguun kunoo haala kanaan qopheesse. Haala kanaan kunooti optional si optimize version for WordPress dha inni jalqabaa kun jechuudha. Maal fakkaata jennee ilaaluudhaaf kunoo asii okay kunooti haala kana fakkaatuun taa'aanuun jedhe. So nuti asirraa ana copy goone ChatGPT okay encode deebisnee isa kana akkanatti fudhannee asii erga kanatti fudhanneen booda asitti deebi'uudhaan so poostii keenya jala deemnee all post jala seenna. All postii izeen akkanatti gadootti deebisee nu fidee kana bakka nuti irraa sirreeffannu eessaa kunooti screen share. So asirraa maali as going okay. Then kunoo asii edit goona. Edit gochuudhaan nuti eessa dhufnaa asii kunooti HTML kana keessa edit code iddoo jedhu kana eessatti galchuu barbaanna suuraa kana. Mee suuraa kana eessatti haa galchinu. Okay. Suuraa eessatti galchinaa barreeffama kana gidduutti haa galchinu. Okay. Asumatti iddoo kanatti haa galchinu. So iddoo kanatti galchuudhaaf as dhufuudhaan asitti paste goona. Paste erga gooneen booda asirraa update goone jechuudha. Update yeroo goone kunoo suuraan keenya kunoo barreeffama kana keessa kunoo ammanta akkanatti mul'ate. Barreeffama kana keessatti haala kanaan mul'ate jechuudha. Haala kanaan barreessuu dandeessanii. Kan biraa siyoon isaa siyoon yoo jettan kunooti siyoon isaadha. Haala kanaan kunoo siyoon analysis iddoo jedhu kana kunooti kanatti analysis goone haala kanaan gaafa laalle jechuudha. Make sure to add some nun jedhee internal link
tokko dabala nuun jedhe internal linkii daballee turre as keessatti internal linkiin dabalamee ture mee kunoo as keessaa qabna bar internal link jenneeni gaafannee turre kunooti asii internal linkiitu sinirraa fi jedheef kunooti ishee kana jechuudha internal link kunoo isii kana asii kanatti fudhachuudhaan internal linkii nuun jedheef edit code jennee asii as keessa dhufnee iddoo barbaannetti galchuu dandeenya. Then kunoo asuma dhufuudhaan asumatti akkanatti galchine then asirra immoo dhufnee update jennaani then amma immoo erga update jenneeni mee SEO keenya haa ilaallu jechuudha. Kunooti amma SEO% dhibba kunooti 17 guutuu isaa maal ta'e jira jechuudha. Greenii ibsee jira jechuudha. The readability illeen it is a good ta'e jira jechuudha. Haala kanaan akkanatti barreessuu dandeenya. Kun maaliini HTML'dhaan jechuudha. HTML'dhaan then as dhufuudhaan asii maal jennaani save goone jechuudha. Save goone kunoo barreeffamni kun haala kanaan mee amma immoo asirraa desktop site irraa kaasee isin agarsiisu. Barreeffamni kun waan inni fakkaatu kunooti. Barreeffama bifa kana fakkaatutu barreessine jechuudha. Website keenya kanarratti HTML fayyadamuudhaan barreeffama isa kana fakkaatu barraa'e kan nama hawwatu kana jechuudha. So HTML'dhaan bifa kanaan website keessan irratti barreeffama barreessuu dandeessanii leenjii kana ammallee irra deebi'ee guyyaa tokko haala gaarii ta'een yoo isin fedha qabaattan fedhii keessan qabaachuu keessan chaanaalii keenya subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa, komentii nu barreessaadha. Yoo irra nu haa deebi'amu guyyaa tokko bal'inaan barachuu barbaanne yoo jettan irra deebi'ee kan isin garsiisu ta'a. Hanga waqtiitti aanutti hanga wal agarruutti nagaan naa turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.